الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، هو ولينا بالأول والآخر، نرجو أن يتوفانا مسلمين ويلحقنا بالصالحين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق وسيد ولد آدم، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين. إخوان، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wabarakaatu. Har'a mata dureen kiyya kaniin qabadhee dhiyaadhee عشر من ذي الحجة، kurnan Zilhijjaa irraa tahee, baatii hajjii keessa jirraame sanirraa hin qabadhee isinii dhiyaadhee jechuun. يستقبل المؤمنين عشرا ذي الحجة، mu'mintoonni ni qeebalan kurnan Zilhijjaa kana، التي هي من أفضل الأيام، irra caalaa guyyaadhaa ka ta'e، عند الله تعالى، rabbi olaanaa ta'e biratti. وللعمل صالح فيها مزية عن غيره من الأيام، dalagaan gaariilleen dabalannaa ka qabdu guyyaawwan kaan irraa jee. في الحديث، hadiisa keessa dhufee jira، ما من أيام العمل صالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Guyyaa kurnan kanarra dalagaan jaalatamtuu taateen taane rabbi biratti guyyaa kurnan kana keessa maleedhaa jee. قالوا نجا يا رسول الله، يا ergamaa rabbii، ولا الجهاد في سبيل الله، karaa rabbii keessa duuluun leemmoohii jennaan، قال نجي ولا الجهاد في سبيل الله، karaa rabbii keessa duuluullee ittiin qixxaawuu jee dalagaa guyyaa kurnan kana keessa dalagamurra. إلا رجلا، yoo gurbaa، خرج bahe malee، بنفسه وماله فلم يرجع بذلك بشيء، kaniifi gurbaa qabeenya isaatiin bahee nafsee isaatiin bahee kaachii booda achumaan dhabame maleedha jee. Hadiisa Bukaarii gabaase. سئل الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله من عشر ذي الحجة، guyyaa kurnan Zilhijjaa kanarraa gaafatemeeti، والعشر الأواخر من رمضان أيهما أفضل، guyyaa kurnan Zilhijjaatii fi عشر الأواخر رمضان irraa kamtuutu irra caalaa jaameen. فأجاب، duba deebisaa godhe، أيام عشر ذي الحجة أفضل من أيام عشر من رمضان. Akkana jee deebisaa godhe: kurnan Zilhijjaa guyyaa isaadhaatu guyyaa Ramadaana عشر الأواخر irra caalaa jee. وليالي عشر الأواخر من رمضان أفضل من ليالي عشر ذي الحجة، halkanoowwan kurnan boodaa Ramadaanaa irraatutu kurnoowwan Zilhijjaadhaa halkan irra caalaa jee. Maaliif jennaan, waan Leeylatul Qadriin keessa jiruuf jecha jechuu. ليلة القدر خير من ألف شهر waan rabbiin jeef jecha saniitu irra caalaa jee. أي وهل ننتفع نحن عندما نسمع ونعلم ما في الأيام العشر ذي الحجة من أفضل العظيم؟ Saniifi ni fayyadamna gizee dhageenye, gizee beeyne, waan guyyootan kurnan Zilhijjaa keessa jira irra caaltuu dalagaa irraa ni fayyadamnaa? Ee, ni fayyadamnaa jechuu. وإن من أفضل jechuugaa irra caaltuun ما يعمل في هذه العشر، waan guyyaa kana keessa dalagamaarraa، حج بيت الله الحرام، mana rabbii kabajamaa san ziyaaruudha. فمن وفقه الله تعالى، namni rabbiin olaanaa ta'e isa gaxxamsiise، حج jechuugaa kuno hajjii godha، بيته، mana isaa sanii hajjii godha، قام بأداء نسكه، dhaabbachuu wajjiin naamusa jechuugaa okaahuu geessuudhaan qalmaata isaatii jee، على وجه مطلوب، karaa barbaadamaa taheen، فله نصيب، isaaf qoodaatu jiraa jee، من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، jecha ergamaa rabbii irraa، العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Akkuma jeetti ergamaan rabbi عليه الصلاة والسلام، umraan tun hanqa umraadhatti كفارة لما بينهما، waan jidduu isiidhaa jirtu diliirraa namarraa buuftii jee. Akkasuma ammallee hajjii qulqullii، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، jannata malee galatan qabduu jee wanni isiidha qixxaawaan jirtu. Akkasumatti hadiisa Bukaarii Muslimii gabaasee. يا أيها المسلمون، ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام akkana jee: من حج هذا البيت، namni mana kana hajjii godhe، فلم يرفث jechuun ka warra isaatti ni da'amin، ولم يفسق، ka badii hin hojjetin، رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه jee. Ni deebi'aa dilii isaatirraa akka guyyaa haati isaa isa dhalte deebi'aa jee. Guyyaa haati isaa isa dhalte san dilii ni qabaa gurbaan? Waa takka hin qabu jechuu. Ayyuhal muslimuun, wa haadihil ayyaamul faadilati, guyyaan caccaalaa kuni, yashra'u sawmuhaa, kunoo isa keessallee soomanuun karaa godhamee jira. Wa yata'akkadu fadlahu, caalmeyni isaa, darajaan isaalleen jabeeyfamtee jirti guyyaa kana keessa. Li'anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kaasee jira, alaa camalin saalihin, dalagaa gaarii keessatti, fi ayyaamil ashrii, guyyoottan kurnan kana keessatti jechu, wasiyaami, akkasuma ammallee soomana isaa keessatti illee, min afdalil a'maali, irra caaltuu dalagaadhaati jee. Waqad istafaahu Allaahu ta'aalaa, dhugaa Rabbiin ol'aanaa ta'e filatee jira, linafsihi jechuun lubbuu isaatiif filatee jira soomana kana, kamaa fil hadiisi, akkuma hadiisa qudusii keessa jirutti, kullu amali banii aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzii bihi jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin hadiisa qudsii keessatti kana jee: kullu banii aadama, cufti dalagaa ilma aadam isaa fi soomana malee, soomanni kun anaa fi anaatu galata galchaa jee. Galata isaa, galata soomanaatii fi galata sabriidha, namni beeku hin jiru jee Rabbi malee. Hadiisa Bukaarii gabaasee. Ergamaan Rabbi hadiisa biraa keessatti alayhi salaatu wassalaam ni jee: maa min abdin, gabricharraan taane, yasuumu, ka sooman, yooman, guyyaa takka, fi sabiilillaahi, karaa Rabbii keessatti, illaa baacada Allaahu bizaalika alyawm, Rabbiin fageessu malee guyyaa tokkichaa saniin, wajahahu, fuula isaa, aninnaari, ibiddarraa, 70 khariifan, amna amata 70 isa fageessu malee hin taane jee. Asumarrattiin dhaabbadha. Hanqa sagantaa biraatiin walitti dachaanutti, wa aakhiru da'waanaa anilhamdulillaahi rabbil aalamiin, wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salam.